Ani Hangaatu maaf ati badawa hin ati ati dubbadha. gabartuu Jaalle usmee. maal jaasoo jaalle hojii. Iyya ati badawa usmeen ruwaati gabaree badawa. Eenyu ani moo? Aboo sin beeku ani. Hin saggaxin gaamma qaalichana. Ati kabartuu bar kabartuu kabartuu shamnuutti usmee. Koo Iyya gabbui shamnuutti salamaa usmee ati. tama. Koo gabbui salama. Sharmuutti viidiyootii as boqnaa bar guyyaa. Somaalticha keenya. Koo gaa viidiyooti janaa baasimee. Yaa. Bashaar dhagaye. Amma gurbaa kana dhuguma dubbachuudhaaf guddifannaa keenya akkuma dhugaa jennetti, because nuti afaan Oromoo keenya guddisaa jenneeti bakka isaa kennine ijuma raajuu taajuu raajuu kokkofleedhaan laalluu laalla turre. Garuu ammoo yeroo Oromoo fi Soomaaliin wal afaan deebitee, dhiirti yookaan immoo waraanni Somaaliidhaa dubartii Oromoo talakkuu qabdu ajjeese. Dubartiin bifa kanaan du'a suukanneessaa kana du'uu qabdu, mirgi dubartii haa eegamu. Namni yakka kana raawwate seeratti haa dhiyaatu. Dachii waraanni Somaalee ta Oromoo irraa kaafatee qabate kanis uummata irraa kaafame sanii haa deebitu, yakkamaan seeraa haa dhiyaatu jennee, nuti dubartootaa fi dhiiraaf illee taane, osoo saba tokko hin xiqqeessin, osoo saba tokko hin arrabsin, osoo jibbaa beer sabii hin labsin, warra gocha suukanneessaa kana raawwate irratti xiyyeeffannee mootummaa gaafachuun ilmaan Oromoodha. Namicha kana aarsee. Sharmaarkeen akkuma isin beektanii Soomaaleedha. Shanyiin isaa Iisaa, abaabusaa beekna. Garuu osoo kana beeknu, saree mana keenya dhufte tokko afaan keessa dhoofneen ariinu, afaan keenya guddisaa jira, afaan Soomaaleetiin wallisaa hin jiru jannee ifi qabnee, nama kophee hin qabne kophee itti bitnee, nama paantii hin qabne Sharmaarkee paantii itti bitee, Oromoon nyaataa fi dhugaatii goonee, dachi teenya irratti mana jaarree fi mana kanninee fi noo jiraachaa ture. Garuu ani Soomaaleedha. Soomaaleen akkamitti tuqamtii? Dhiirti Soomaalee dhalaa feetee isaa ajjeeftu, tafeetee isaa dhiistu, hangaan danda'u dhiiga nama du'eetis dhooyseetiin, dubartii Oromoo ta lubbuun jirtus gurra Oromoo irratti maqaa balleessee busheessaa jechuudha kaayyoon isaa. Safuu Oromoo cabsee, safuu Oromoo cabsee, jechoota afaan Oromoo keessatti hin argamne, kan aadaa Oromoo fi shari'aa Islaamaa keessatti illee hin jirre, miidiyaa irra dhufee dubartii teenya, artistii teenya duniyaa arrabsee, mucayyoo xiqqoo hangaatuullee waan hamilee sii cabsu heeruma oolchee fafeessee jechuudha. Kanaaf ammoo wanti guddoon biraa takka hin barbaachisu Sharmaarkeedhaaf. Akkuma onnee teenya keessa kaayyanne, sabni Oromoo Sharmaarkee onnee teenya keessaa baasuu qabna. Waan guddaa tokko nu barbaachisu. Because alagaa fi dukkana ijatti hin baasanii jetti Oromoon. Isinii galee dubbiin guddinaafis qoriin guuttu. Namni tokko yeroo waan qabuu fi waan keessa jiru ilaalcha isaa gaafa sitti garsiisu, atilleen itti garsiisuu danda'uu qabda. Nuti akka sabaatti saba guddaadha. Sabni kun saba garaa bal'atu, saba kabajaa qabu, saba jibbaa hin beekne, saba nama hammatu, saba nama kabaju. Kanaaf arranfamne. Garuu immoo safuun Oromoo ta cabxe san magaalaa Dirree Dhawaa keessatti amma dura shiinni keenya arranfamee, shiita arraba shiitaatiif mucayyoon Amaaraa takka Finfinnee irraa fuudhamtee Dirree Dhawaa dheeyxee shiinni keenya kabajaa argatee jira. Dirree Dhawaa keessatti lubbuun Oromootis kabajaa haa argatu. Daangaan Oromiyaatis kabajaa haa eeggatu. Arrabni safuu ala bee kan dubartiin Oromoo jiraataan magaalaa Dirree Dhawaa arrabsees akka seeraaf nu dhiyaatu. Kana jabaannee akka irratti hojjettan asumaan isin hubachiisuun barbaada. Gaafa firri iyyate ollaan dirmataa jiran, gaafa isin waan keessan falmattan, jabeeffattan, qabattan san, namni isin kabajaa. Waan guddoon nu barbaachisu, dubartii teenya ta safuun isii cabxe, namni safuu Oromoo cabse seeraaf haa nu dhiyaatudha amma. Dubbiin guddiraatti akka hin jirtu. Itti fufaa, isin hundi dhiira warri as keessa jiru yoo isinirra dabarse. Ismaa'eel, siitu hafee fi. Dhugaa keeti. Akkuma ati jette jiru. Yaa. Mee waan kana keessa social media bar gubbaa dubbanneetuma guyyaa 2 3 booda cal jenna. Mee obboleettii tan gadda amma Sharmaarkee. Sharmuuxa jee ilmoo garaarra hin qabdu, ilmoo garaa hin qabdu jee dubbataa jiru. Walaa viidiyoo tokko namni share na godhe, wallaahi hedduun bo'e beektaa. Hedduu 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 emotional keessaan ture. Mee burqa obboleessa kee as gubbaarra jirta. Mee dubbadhu mee namni cuftin wallaahi ani dubbachuu hin dandeenye. Nama du'e irraa haasawanii mucatti sharmaarkeen sharmuuxa ilmoo garaa hin qabdu jee haasawaa ture. Viidiyoo tokko namni itti ergeeti miira keessane. Mee waan kana please clean naa godhaa. Bichaan barbaada malee waan birooti miti. Dhiifama naa godha yoo dongore. Okay, naatu naa keessa si ibsa. Mana hangaatu labutti bananii waa'ee ijoollee uummata gursumee dhumu jiru kana cinaasanii dhumu jiru kana irraa haasawaa turanii, akkasuma waa'ee nasiyaa irraa haasawaa turanii. So warreen miidiyaa irratti sagalee ta'an kana akka dura dhaabbatanii fi kana itti ajajni kennamee ture. Akkuma quba qabdan, ji'a kana keessatti ji'a tokkichaa kana hanga lafa sades lafa biroo tokkos kannee fi jala kanas firraa hoosifnutti warra ijoolleetiin illee arga abbaatanii sagalee hin taane nam tokkollee akka hin dubbanne jaanii jala godhanii turan. Sharmaarkeen ijoollee duniyaa fa'aa wajjii ol seenee afaan qabadhaa, isin wanni asirraa haasotaniif hin jirtu, ragaan qabdanii micoon garaa hin qabdu, yoo garaa qabaattes eenyuun ragaa harkaa qabaa, akka lakkuu qabdi akkanumaan jettanii waan jiru tokko falmeef. Eenyuun falme? Obboleessaatiif jechuudha. Namni isaa micoo kana ajjeese obboleessa isaati. Inni waan irraa eegamu godhe. So gaafa kana nuuf dirmate. Akkamiin nu dirmate beektaa? Oromoon gara bal'atti kijiba namaa dila kana beektu, gowwoomina taateef hin beeku. Waan akkanaa kana iccitiin sharmarka dhadhuu qottiridhaa keessa hin jirtu, qaama fedhee kan iccitii takka oofu gabaasee jalaa achi miidhaa. Ati akka feetetti zulmii feetee gartee keessaan daleeydee gubbaan gaarii hojjettus guyyaa tokko fatiyaanuma baata. Yaa. Ammoo haalli inni gartee nama roorrifamee nama lubbuun dabre dhiiga namaa awwaaluudhaaf, namni dhiiga namaa awwaaluudhaaf fiigu akka ifiifuu nama ifiifuu lubbuu baaseeti beekadhu. Dhagee waan Akkas ilaalama. nama family. Namni lubbuu takka tiisee du'arraa gartee dhiiga isiisan baasuudhaaf wanna jiru akka nama nama tokko nama guutuu addunyaa tana nama guutuu jiraachiseeti akkas ilaalama. Yaa. Amma kun diinummaa hamtuu isaa babaate kan isaa kuni ani akka kiyyatti hedduu waan akkasiisan wallaahi hedduu na suukanneessite. Galatoom jenna Ismail. Amma waan tokko akkuma familyttiin isinitti himaa. Akka nama hordoftoota ammaas jirtutti. Warri as hin jirrelleen akka dhageewu abdiin qaba. Abu